Akkam jirtu jaallatamoo daawwattoota keenya F5 irraa kun Axereeraa Miidiyaati. Axereeraa Miidiyaa keenya guyyaa har'aa kan isin biraan geenyu Abboomaa Qaasootii fi Boromashii Daani'eel Tasfaayitii ogummaa teeknikaatiin kan waliin turan immoo Abdii Dassaalenyiitii fi Lammii Solomooniiti. Hunda dura hawaasni Musliimaa hundumtuu biyya laaf biyya keessa kan jirtan bagaa tsooma hiikaa Ramadaanaatiin nagaan geessan isinii jenna. Gara ajandaa keenya isin beeksisuutti ceena boru. Ayyee yoo yaa sagantaalee gara qabannee jirra akkuma ati kaachee torbeen kun torbee ayyaanaati hawaasni kiristaanaa torbee duraa keessaa sooma hiikkatee ture amma immoo hawaasni musliimaa guutuu addunyaarra jiru sooma hiikaa baranaatiin dhaqqabeeti jira hawaasa musliimaa maraan baga guyyaa kanaan geettan jenneeni ajandaalee qabannetti yoo seen ajandaalee gara jalqabaarra jiran waraana Oromiyaa keessatti deemaa jiranatti xiyyeeffannee kan dubbannu yoo ta'u gama kaaniinis sochii finxaaleyyoonni godhaa jiranatti xiyyeeffannee kaasofnu ta'a jechuudha. Ayyee Abooba. Tole akkuma isin kaastan keessumaayyuu ayyaanni Cambalaalaas jechuudha kan jijjiirraa bara haaraa uummata Sidaamas kabajameeti kan inni jiru inni biraa immoo akkuma beekamu keessumaayyuu finxaaleyyiin dhimmoota amantaa wajjin wal qabsiisan wajjin wal qabatee taateewwan garaagaraa mul'ataati kan isaan jiranii isarratti bal'inaan kan dubbannu ta'a jechuudha. Hayyiga ajandaa keenya kan biraatiin immoo gara Darfur ollaa Itoophiyaattis ceenee waan achitti adeemaa jirus yeroon keenya nu qaqqabe waa xiqqoorraa jennee Axereeraa Miidiyaa keenya guyyaa har'aa kan goolabnu ta'a jechuudha. Egaa akkuma beekamu Oromiyaan bara kanaa jechuudha. Keessumaa godinaaleen warra akka lixa Oromiyaatii fi addatti immoo naannoo Gujii waggoota sadan arfan darban kana tasgabbii maleedha kan isaan dabarsaa turanii. Bakkeewwan tokko tokkotti iddoon yeroo muraasa dura nageenya qabaachaa ture tasgabbii qabaachaa ture immoo yeroo dhiyoodhaa asitti jechuudha nageenyi isaanii yerootti jeeqameetu jira addatti gaa keessumaa immoo erga finxaaleyyiin Oromiyaa keessa jiran lo'anii seenanii uummata nagaa irratti haleellaa adda addaa raawwachuu jalqabanii saamicha adda addaa geggeessuu erga jalqabanii qeerraa buqqaasuu erga jalqabanii ammoo lolli kun babal'atee iddoowwan garaagaraatti adeemaadha kan inni jiru sanarraan dubbanna. Sana fuuldura garuu keessumaati jechuudha tibba kana Gondoritti waan uumameetiin wal qabatee jechuudha guutummaan biyyattii keessatti jechuudha hokkorri adda addaa adeemsifamaadha kan inni jiru gochoonni humna finxaaleyyiin biyyattii kana keessa jiran jechuudha keessumaa humna faannoo jedhee hidhatee kan jiru jechuudha gochonni sabaaf amantaa irratti raawwachaa jiru guutummaa biyya kanaatti gara balaatti oofaa kan jirudha jechuudha yeroo ammaa kanatti isa kanarraati jimaata kaleessaatii eegalee jechuudha hawaasni musliimaa godinaalee adda addaa keessa jiru guutummaa biyyattii hamma jechuun danda'amutti jechuudha dhimma kana balaaleffachaadha kan isaan jiranii egaa sanarraati kan dubbannu ta'a gara jalqabaatti jechuudha achi booddee gara Oromiyaatti ceena. Dhimmi amma ijoo ta'ee jiru keessattuu akka biyyaatti dhimmi rakkisaa ta'ee jiru sochiiwwan finxaaleyyiin yakkoota shororkeessummaa wal qabatan raawwataa jiran wal qabatee rakkoon cimaan deemaatti kan inni jiru jechuudha biyya kanallee gara balaatti geessisuudhaa fi biyyi tun yoo amma keessaayyuu eega wal waraansi kaaba Itoophiyaatti dhalateen as Itoophiyaan biyya balaa diigumsaa cimaa fi saaxilamte jechuudhaan miidiyaaleen irratti gabaasaa turanii dhaabbileen qorannoo adda addaa godhanollee waan kana gabaasaa turanii amma immoo walitti bu'iinsi kun gara amantaatti fuulleffatuun isaa immoo gara amantaatti deebi'aa dhufuun isaa immoo siyaasa irra dabaree jechuudha. Itoophiyaan akkuma beeknu muddama siyaasa cimaa keessa akkasiin waggoota sadanii afuriin kana dabarsaa turte amma immoo gara walitti bu'iinsa amantaaleetti jijjiiramaa jira kun immoo Itoophiyaan yooma addaan iyyuu faca'uuf illee kaate jechuudha. Carraan isiin wal hubannaadhaan addaan faca'atu illee diqqachaa dhufaa jira jechuudha. Amma haala hamaa keessa galee dhaqa jira. Namoonni sabummaa isaaniitiin dhiiga yookiin afaan dubbataniin yookiin aadaa qabaniin haleelamaatti kasaan turanii amma ammoo gara amantaatti jijjiiramee kan hin jiru sabni tokko yookiin namni tokko hidda dhaloota tokkorra dhalatu danda'a malee lamarra dhalatu hin danda'u yoo lamarra dhalates sabummaan isaa maddii tokkotti kan inni beekamuu danda'u haa ta'uti garuu dhimma amantaatiin wal qabate haga fiixee addunyaatti dhaqqabsiisa waan ta'eef kun ishuu akka malee guddaa ta'edha sochiin finxaaleyyoota amma hunduma caalaa ka dura sabaan xiyyeeffatanii ibiddaan nama ajjisanii ibiddatti gubuu sabaan waamanii ka'anii ati Oromoo dhadhanii ajjeesuu ati Tigree dhadhanii ajjeesuu ati kan dhadhanii ajjeesuu fi maqoota garagaraatti baasuu caalaa inni amma amantaadhaan eegalte finxaaleyyiin Itoophiyaadhaaf kaanserii dhuma jechuudha ka Itoophiyaa takuu danda'u irra geetteetti waan ta'eef mootummaan isarratti waan inni hojjetuu fi kaayeffatillee hin beeknu yoo hojjete immoo kan laallu ta'a jechuudha finxaaleyyiin jalqaba bara 2014 akkuma seenneen kasaan naannolee Oromiyaa keessayyuu lixa Oromiyaa uummata keenya Wallagga jiru irratti haleellaa garjabinna mana gubuu nyaata isaanii barbadeessuu ajjeesuu
kana raawwataa turan amma immoo kanaan dadhabanii ennaan uummanni kun ofirraa akka godhe ofirraa faccifatee ennaan ol deebi'anii uummatuma isaanii ka keessaa dhalatan jarri kun amaloonni isaan qaban tokko amala biyyummaan qaban biyya fakkeenyaaf gareen tokko yeroo dhaabbatu Oromoo meeshaa hidhatee yoo waan biyya jedhamu kana tokko sammuu isaa keessa godhatu qaba amala biyyummaan qaban biyya kabajan hin qaban mootummaa kabajan hin qaban uummata kabajan hin qaban uummata kanaa falma jedhuun qaban wanni isaan beekan yoo jiraate kaayoon isaanii inni guddaan angiliin isaanii leegaasii yookiin immoo fedhii kaleessaa san deedhiin biyya kana keessatti ijaarrachuudhaan qofa waan laalaniif sabdaneessummaatti amananii sabdaneessummaan jaallatanii sammuutan kabajanii amantaadhaafis bakka hin qabanii amantaas hin qabanii bineensi Itoophiyaa diiguudhaaf kaaba Itoophiyaatiin dhalate kun jechuudha Gondorii manneeffatee ka'e kun Itoophiyaa tana balleessuudhaaf akka kaayeffate haleellaa hawaasa musliimaa irratti Gondoritti raawwatee mirkaneesseeti kan inni jiru sochiin kun akka mootummaa fi dhiilli qaamolee mootummaas ta'ee dhaabbileen amantaa dubbataa turanitti sochiin kun kan eegale awwaalcha irratti gaafa sheekiin tokko boqotanii awwaaluudhaaf jedhan dhakaa awwaalcha irratti walitti bu'iinsa dhalachuudhaan gama bataskaana gama biraatirraa dhagaan yeroo fuudhamudha sochiin kun kan ka'ee jedhame sochii sa'aatii muraasa keessatti jechuudha ajjeechaan namoota haga lakkoofsaan 20 caaluu danda'a. Ibsi garagaraati kan inni ba'aa jiru akkanumallee ammoo qabeenyi barbadaa'ee jira qabeenyi hawaasa musliimaa saamameeti kan inni jiru akka odeeffannoon ba'aa jiranitti jechuudha gama biraatiin immoo masjiidonni jechuudha quraana dabalatee jechuudha quraana kabajamaa dabalatee gubuurratti argamu jechuudha yeroo kana kun sochii mootummaan sekendii tokkoofillee taa'ee ilaaluu hin qabne tarkaanfiin jabaan fudhatamuu qabudha bal'inaan abbomaanillee jiraatillee jirtan rakaasoo nu ta'a jechuudha. Asirratti amma kan amma boruun kaase jechuudha amaloota humnooti faannoo finxaaleeyyii jedhaman kun kan isaan guutummaa biyyattii keessa waliin gaadha kan isaan jiranii matakkalitti wanti isaan godhan argineeti kan inni jirru Oromiyaa keessatti keessumaayyuu immoo Wallagga keessatti waan isaan hojjetan argaa dhagaadha kan jirru hamma ammaatti illee jechuudha achi immoo gara Gondaritti achi deebi'anii jechuudha Oromiyaa jeequun gaafa isaaniiti mijachuu didu ummati gaafa ofirraa qolatu gocha sabummaa sanaan gaafa milkaa'uu dadhabanii gara amantaatiin akka isaan dhufanii jiranidha maaliif Gondaritti jalqaban wanta kana ni jedhus ergama mataa isaanii akka isaan qaban sitti argisiisa jarreen kun jechuudha Oromiyaan amma yeroo ammaa kanatti jechuudha wal dandeessee amantaadhaan lagaan utuu waliin qoodin tokkummaadhaan dhaabbattee humnoota finxaaleeyyii kana irratti duulaadha kan isheen jirtu jechuudha amma humna finxaaleeyyii sana dura akkan Oromiyaan yookaan uummati Oromoo akka duran dhaabbanneef jecha isaan Oromiyaa keessatti jeequmsa uumanii amantaadhaan namni wal qoqqoodee gaafa jedhu gidduu lixanii jechuudha qaawwa argataniin biyyattii kana jeequudha jechuudha amma tokkummaan Oromoo gama amantaatiin jiru gama ummatummaatiin inni qabu isaan sodaachiseera cabsanii lixuudhaaf karaa Wallaggaa yaalaniiru Oromiyaa karaa Matakkalii yaalaniiru lixa Oromiyaa keessatti karaawwan adda addaa karaa Salaalee achi yaalaniiti kan isaan turanii gaafa dadhabamee jedhu amantaadhaan gaafa dhufanii Oromiyaa keessa lixanii ummati Oromoo amantaa garaagaraati wal kabajee ummata jiraatu waan ta'eef gaafa sana carraa argamu sanaan cabsanii lixanii Oromiyaa akka barbaadanitti jechuudha hoogganuu yookaas immoo geggeessuudhaaf yaalii isaan gochaa jiran agarsiiftuu guddaadha jechuudha malee Gondor keessatti jeequmsa uumuu otoo hin taane waan Gondaritti ibidda achitti qopheessan sana gara Oromiyaatti darbachuudhaaf waan isaan yaadan fakkaata sanarraati. Akkuma isin kaastan keessumaayyuu taateen amma finxaaliyyaa maraatiin geggeeffamaa jiru kun gareen isaa yookiin immoo kaayyoon isaa maalidha jettee akkuma isin kaastan kan ergamni isaa guddaan tokko iddoo abbootii keenyaaf malu isa duraatti ni deebina kan jedhu dhaadannoo akkasii qabu. Abbootiin isaanii eenyuun fa'aa kanneen akka Teediroosii fa'aati namoota akkamii turan namoota biyya kana keessatti ilaalcha amantaa maal qaban isaan kunneen hooggantoonni biyya kanaa kanneen akka Minilik fa'aati namoota ilaalcha amantaa akkamii qaban biyya kana keessatti kanneen akka Yohaannis fa'aati Faasiladas wantoonni achi keessatti duran sun seenaa keessatti deeman sun ilaalcha amantaa kaawwaniif qaban maal fakkaata yoo jenne jalqabarraa jara kan hubachuu dandeenya jechuudha. Isaan kunneen gootumaan guututti uummata sabdaneessummaa yookiin immoo uummata federaalizimitti hin amanne uummata amantaan biyya kana keessa jiru tokko jedhanii hin amanne ilaalcha isaanii kan qabaatan beekamaadha kun dhaadannoo isaanii keessatti keessumaayyuu jalqabumarraayyuu uummanni Gondar sun akkuma jalqaba warraa kaasee uummanni Gondar keessa jiru sun hordoftoota amantaa biraas yoo ta'e uummata saba Amaaraati. Uummata biraati miti. Iddoo biraati uummata dhufee miti. Garuu ammoo uummatuma Amaaraa isaan keessa jiraatuyyuu uummata kabajanii waliin jiraachuu hin dandeenye. Mana amantaa keessatti dhakaadhaaf dhanii waan xiqqoodhaan fuudhanii qabeenya haganaa barbareessu manneen haganaa gubuu ajandaan kun daayivartii ta'ee biyya kana keessatti ammoo hokkora uumuudhaan inni guddaan jechuudha. Kun maal agarsiisa amma fakkeenyaaf faannoon jalqaba meeshaa waraanaa isaa argate. Yeroo ammaa kanatti faannoon
humna qaba hidhateeti jira hidhatee strongly ta'eeti kan inni jiru eessa argate meeshaa waraanaa kan eenyutu tumsaati kan isaan jiru diasporaan biyya keessaa kanneen alaa hedduun isaanii qindoominaan maal jedhaati jiranii iddoo abbootii keenyaaf nuuf malu iddoon sabni Amaaraa biyya kana keessatti argachuu qabu erga dhiibamnee turree jira bubbullee jira iddoo sanitti deemuudhaaf kan nu barbaachisu waan humna gasiisan ijaarachuu qabnaadha kan isaan jalqaba jedhaa turan erga jedhanii booda waraana saaba waraana Tigraay wajjin eegalaniif meeshaa waraanaa biyya kana keessa jiru paarsantaan hedduu garasitti deemu isaan ammoo meeshaa waraanaa bitan jedhanii hidhatan erga hidhatanii booda amma mootummaan rakkateeti kan inni jiru guutumaan guutuutti mootummaan naannoo Amaaraa rakkateeti kan inni jiru mootummaan federaalaa rakkateeti kan inni jiru humnoonni biyya san keessatti leenjii isaaniif kennaa jiran eenyuun faadha kan isaan leenjisaa jiran eenyuun leenjisaa jira yoo jette biyya kana keessatti warra biyya kana bulchaa jirantu isaan leenjisaa jira warra biyya kana bulchaa jiran maaliif isaan leenjisaa jiran ergamni isaanii fakkeenya muummee ministeera yeroo darbe taasisa isaaniitti kasaan turan humnoota faannoo yookiin immoo qaamota naannoo san keessa milishaa Amaaraa irraa hiikkachiisu wajjin wal qabanii gara biraatti deeman amma milishaan naannoo Amaaraa sun iyyuu faannoo akka ta'etti illee uummanni komii dhiyeeffataa kan jiru wanti kun kilaash wal garaa jira ergamni biyya kana keessatti deemaa jiru indirectly iyyuu waan biraatti agarsiisaa jechuudha amma fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti wanti akkanaa kun isu mul'ate biyya kana keessatti maaltu ta'a yaadini biyya kana keessatti maaltu ta'a uummanni Oromoodha biyya kana keessa jiru amantaadha wal kabajee uummata waliin jiraatu uummata ganamaa galgala waliin ba'uudha ajandaa kana fakkeenyaaf asin dura maal godhanii akka waan osoo hin uumameetti fakkeessanii kan isaan deeman amma erga uumame iyyuu fakkeenyaaf amma biyya kana keessa baay'ee uummanni amantaadha konservaatiifi amantaa isaa baay'ee akiraadha uummanni biyya kana waggaa hedduu eegalee biyya kana keessatti kallattii hedduun uummata kana biyya kana wantoonni isaan cimaa ta'an keessa amantaa isaanii irratti waan hundumaa caalaa amantaa isaanii ni jaalatu fakkeenyaaf ammoo namni tokko amantaa kana wajjin wal qabatee masgiid nagaa gubatu yoo jedhan beeta kiristaana nagaa caccabe yoo jedhan biyya kana keessa maaltu uumamaa jira garamitti deemaa jira kan jedhu waan biraatti agarsiisaa jechuudha kanaafuu amma gabaabumatti ergamni guddaan biyya kana keessatti deemaa jiru humni finxaalee jedhamu kun eenyutu leenjisaati jira maaliif leenjaa jira meeshaa waraanaa kana maaliif qabate biyya kana keessatti nama hidhuu fi nama ajjeesuu kan qabu aangoo kan qabu eenyudha biyya kana keessatti fakkeenyaaf amma hawaasni tokko maal jedha beektaa naannoo san keessa yeroo isaan dhaadannoo isaanii dhageessifatan akkasumas dhaadannoo magaalaa Finfinnee keessatti masgiidonni garaagaraa keessatti ta'aa jiru tokko yoo ilaalte biyya kana keessatti fakkeenyaaf aangoo olaanaa kan qabu eenyudha mootummaa federaalaati mootummaa federaalaa keessatti biyya kana keessatti tasgabbii uumuu kan danda'u humna raayyaa ittisa biyya kanaati raayyaa ittisa biyya kana ol darbee kan aangoo qabu biyya kana keessatti hin jiru raayyaan ittisa eenyuyyuu oli isaan amma raayyaan ittisa osoo jiraateeyyuu isaaniif ajajaman aangoo guutuu qaban sababbiin isaanii biyyi kun keenya biyya abbaa keenyaati egeree abbootii fi haadha keenya isa duraa sanii gudditti ittiin deemnaadha yeroo darbe namni tokko miidiyaa irratti ol ba'e akka salphaatti biyyi keenya hamma eessaatti jedhee daangaa isaa maqaa dhaatu kan kana qofaa miti isaan guutumaan guututti leenjii fudhataati kan isaan jiran yeroo ammaa kanallee bakka afur meeqatti qoodanii Gondar gamanaa jedhanii Gonjab gamanaa jedhanii bakkoota hedduutti qoodatanii tireeningii kan fudhataa jiran Oromiyaa keessatti ammoo opereeshinii geggeessa jedhanii haadha ilma bakka tokkotti fixaati kan isaan jiran Wallaggaa keessatti maaltu deemaa jira yeroo garaagaraatti opereeshinii geggeessan opereeshiniin isaanii Oromiyaa irratti appilaa ta'a opereeshiniin isaanii fakkeenyaaf jalqaba maal jedhamaa ture beektaa opereeshinii geggeessina biyya kana ni tasgabbeessina tasgabbii biyya kanaa ni uumnaadha kan jedhamaa ture yeroo san keessatti opereeshiniin kun akka geggeeffamuuf mootummaan kallattii ka'ee keessaa tokko humna faannoo jedhamu wajjin wal qabateeti amma humni faannoo jedhamu sun abbaa biyyaa ta'ee amantaadhaan uummata biyya kanaa walitti buusaa akka barbaade socho'a Oromiyaa keessatti uummata maqaa hin qabne maqaa shaniitti moggaasaa ajjeesaa kan isaan jiran opereeshinii geggeessan sun ammoo Oromiyaa keessa qofa appilaa ta'a jechuudha. Asirratti ammatti dabaluudhaaf boru gara keettan dhufa humnooti faannoo jedhaman kun amma akka caasaa mootummaa ta'anittidha kan uummati Amaaraas warri caasaa mootummaa keessa jiranis kan isaan jechaa kan isaan dubbachaa jiran jechuudha. Humna faannoo kan jedhamu naannoo Amaaraa keessatti qaamni seerawwan hidhachuudhaaf heerri biyyattii seerri mootummaa naannoos kan eeyyamu jira natti hin fakkaatu. Amma garuu humni faannoo jedhamu akka wanta uummata Amaaraa protect gochuudhaaf hidhachuun akka seerawwaa ta'ettidha wanti himamaa jiru yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Amma Oromiyaa keessatti qaamni biyya kana jeequ yookaas qaamni biyya kanaaf nagaa amansiisaa hin taane Oromiyaa duwwaa keessa akka jiruttidha. Caasaa mootummaa keessas warri jiran humnooti kan biraanis kan isaan amanaa jiran. Amma garuu humni biyya kana jeequ eessaati kan inni ba'aa jiru naannoo Amaaraati burqee amantaadhaan nama walitti buusee nama ajjeesaa kan inni jiru jechuudha. Amma opereeshiniin geggeeffamaa jiru naannoo Oromiyaa keessatti malee naannoo Amaaraa keessatti akka ammaas abboomaan gaas jechuudha wanti geggeeffamaa jiru hin jiru. Isaan humna isaanii leenjifachaadha kan isaan jiran. Oromiyaa keessatti garatti sochootu tokko iyyuu hin qabdu yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Humnooti naga kabachiisan qaamolee hidhatan warri sakatta'an yookaas warri barbaadan Oromiyaa guutummaa keessatti socho'aadha kan isaan jiran. Afaan Oromoo dubbachuu kee fi yookaas immoo mana kee keessatti abbootiin
sana keessaa qooda hin qabne ol deebi'amaniiti kan isaan ajjeefamaa jiran mana isaanii balbalatti kan isaan du'aa jiran naannoo Amaaraa keessatti garuu namni bilisummaadhaan jiraachaa jira uummata Amaaraa keessaa dargaggooti ba'an bosonatti galanii leenjii fudhatanii achii as mootummaa federaalaaf illee hamma sodaa yaaddoo uumanitti ga'aniiti kan isaan jiran jechuudha waggoota 3 arfan darban kana humni kun eessa ture waggoota 3 arfan kana keessatti immoo ijaaramee humni kun attamitti as ba'uu danda'e inni jedhu gaaffii deebii barbaaduudha ammas mootummaan federaalaa dhimma kana irratti tarkaanfii ariibachiisaa fudhatee humna kana irratti tarkaanfiin fudhatu yoo ta'e biyyi kun gara balaa guddaatti adeemaa jirti wanta amantaadhaan jalqabe naannoo Silxee keessatti amma waldootiin kiristaanaa 3 gubamaniiti kan isaan jiran naannoo Gondar keessatti akkas deemaadha kan inni jiru Oromiyaa guutummaa keessatti mirgi keenya nuuf kabajamu jedhee hawaasni musliimaa hiriira ba'ee sagalee isaa dhageessifachaadha kan inni jiru dubbii kana mootummaan federaalaa gidduu galee nu dhaabutu irra jiraata warri akka kanaa fi ka'umsa ta'an seeratti dhiyaachuu qabuudha kan hawaasni musliimaa gaafachaa jiru isaan kun iyyuu karaa nagaa keessumsiifamaa hin jiran warri sagalee isaa dhageessifachaa jiran kun iyyuu jechuudha dubbiin kun garuu yoo itti fufee garamitti adeema namni amantaa qaba biyya kana keessatti ummati biyya kana keessa jiru walitti dhibbentaan 99 ol ummata amantaa qabudha amantaa isaa kana immoo jaallata ummata amantaadhaan jiraatu kana mootummaan dafee humna kana irratti tarkaanfii fudhatee hin tasgabbeessu yoo ta'e biyyi kun garamitti adeemti inni jedhamu gaaffii guddaadha mootummaa federaalaaf iyyuu yaaddoodha jechuudha inni kun amma waan biyya kanaatiin wal qabatee dhimma biyya kanaa irratti dhiyoo tana reefu ministeerri muummee waan dubbatan keessaa tokko rakkoo guddaa kan isaantu ta'ee barataaf barsiisaa qotee bulaa dabalatee sheekii fi qeesiin illee nama siyaasaatti ta'aniitu jiranii yeroo kiyyatti kan jedhu dubbatee ture ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed jechuudha kun dhuguma waan jirudha garuu biyyi tun garamitti deemaa jirti kan jedhuu fi akkamitti akka namni yaadan beeku malee diiggan biyyi kun yeroo hedduu ministeera muummee lafaan irraa kan dhagahamu oggiroota mootummaan irraa afaan yeroo hedduu qondaaltota olaanoo irraa kan dhagahamu namoota amantaalee dabalatee biyyi kun akka hin diiggamnedha miidiyaaleen addunyaa immoo kan isaan jedhan Itoophiyaan biyya balaa diiggamu dhumaatiif geetteedhaan irratti gabaasaati kan isaan jiran kun hundinuu akkuma isaatti yaadan hin beeku biyya kana gabaasii maqsiidhaan ciramtu eegannatti fakkaatan hin beeku akka biyyi muramtu maqsiidhaan biyyi tokko diiggamte jechuun ma akka ta'e waan namaaf galatti fakkaatan biyyi tokko eega mootummaan giddu galeessaa jechuudha nagana miilee eeguu dadhabe eega mootummaan gareen tokko kaatee akka zamana masaafintii lafumaa kaatee bakka tokko qabattee akka barbaadde irratti haasoftu taate namni Finfinneedhaa ka'ee deeme hogganoonni magaalaa Finfinnee keessa jiran amma abboomaan achi kaasee ture hogganoonni naannoo Amaaraa jechuudha kan magaalaa Finfinnee keessa ta'an kan waajjira Finfinnee keessa qaban kan ergama adda addaa sadarkaa federaalaatti qaban naannoo Amaaraa deemanii faannoodhaan maal jechaa turan faannoon eessaa dhufe gaaffii jedhuuf tokkoffaa faannoon waan biraa miti dargaggoo jechuudha dargaggoo Amaaraati warri isaan nama faana kun dargaggoo akkuma dargaggoon Oromoo qeerroo taate kan warra Sidaamaa ejjettoo taate kan isaaniillee dargaggoo faannoodhaan gareen faannoodhaan kun akkamitti hidhate kan jedhuuf jalqaba irratti mootummaan gaafa wal waraansa kaaba Itoophiyaatti geggeessu jechuudha garee kana gargaarameet kan inni jiru waamichas godhee fi jira hirmaataniit kan isaan jiran meeshaalee hidhatanii jira meeshaalee isaan hidhatan saniin cinatti shaabiyaan hagam takka akarra keessaa qabu meeshaaleen amma musliimota ittiin fixaa jiran kun kan Oromiyaa ittiin diiguudhaaf Iskindir Naggaa yaamicha godhanii Itoophiyaa keessatti akka wal fixiinsi akka gaafa ututus Rwaandaa keessatti geggeeffaman biyyi tokko diigamte jechuun ko mootummaan federaalaa dadhabe jechuudha tasgabbeessuu dadhabe waraanaanis dadhabe amma fakkeenyaaf biyya kana keessa Oromiyaa keessa ko haleellaan qilleensa geggeeffamaati kan inni jiru ila addunyaa garatti mul'ataati kan inni jiru nagaa kabachiisuudhaaf gaafa jeettiin lafaa kaafante dirooniin lafaa kaafante gaafa san dhumatteef biyya kanaa jechuudha kanaaf nagaa kabachiisuu irratti faannoon waamicha isaa godhame san eegii mootummaan akka godhee ifarraa qolatti jara irra qorareen duuba meeshaalee hidhatan san mootummatti dhukaasan hogganoota ol'aanoo raayyaa ittisa biyyaati kan isaan ajjeesan waldiyaatti waan yaadatu yoo ta'e raayyaa ittisa biyyaa keellaa irratti dura dhaabbatanii na tufattashaa si tufattasha jechuudhaan dhukaasanii ajjeesaniitti kan isaan jiran lubbuun namaa darbuu isaa mirkaneesseetti jira waldiyaa irratti haayiqitti waan ta'e daseedhaan olitti jechuudha ajjeechawwan garjabinna miseensota raayyaa ittisa biyyaatti warra raawwatanidha warri kun meeshaalee hidhatanii jechuudha uummata keessaa qabu waan ta'eef saamicha warri amma faannoon gondorii kun ko gaafa wal waraansi kaaba Itoophiyaatti geggeeffamaa jiru jechuudha gaafa TPLF gara naannoo Amaaraatti gaseente gondorii yaa'anii dhufanii qabeenya uummata walloo saamaa turan uummata walloo jechuudha uummata walloo uummatuma Amaaraa kan isaaniirra dhalate qabeenya isaanii saamaa turan hoolee badhatanii galaanii turan hoolee uummataa baatanii jechuudha kun garee maafiyaa
garee la maafiyaa jettee waan ibsuu hin dandeenye garee akkanaa kun naannoo kamitti akkana jiru jettanii lixa Afrikaa keessatti kan inni jiru lixa Afrikaa keessa biyyoota akka Burkina Faso biyyoota akka Mozambique biyyoota akkasii kana keessatti jira malee gareen akkanaa kun biyya baha garaa kana keessatti hin uumamin Al-Shabaab hojiin Al-Shabaab amma mootummoota gamtoomaniin dhaabbata gamtaa Afrikaatiin gamtaa Awurooppaatiin shororkeessitoota jedhanii ramadamaniira miti faannoon ariititti United Nations'dhaan shororkeessummaa jalatti ramadamuudha kan inni qabu nama ajjeesaa jira ibiddaan nama gubaa jira dhalli nama aduma ilti nama argitu ibiddaan dhala namaa gubaa jira an humani yooni waan namummaa waan hin qabne tokko kasaraa gocha namummaa hin taane amma asirratti kan nuti itti dabaluu nurra jiraatu amma humni kun hidhannoo hiikkachuudhaaf fedhii akka hin qabnedha mootummaaf kan isaan deebii kennan meeshaa waraanaa hidhatan kana isa mootummaan humna gara kaabaa jiru san naannoo Tigraayitii ka'ee sana tasgabbeessuudhaaf isa mootummaan hidhachiise nu isaan gaa warra keenya gurgurree hidhanne jedhaniiti kan isaan jedhan jechuudha sa'aatii ammaa kanatti jechuudha kana jechuun humna mootummaa federaalaa dura dhaabbachuudhaaf iyyuu isaan duubatti kan hin jennedha jechuudha sa'aatii ammaa kanatti jechuudha kana gidduutti immoo hawaasni nagaan miidhamaadha kan inni jiru Oromiyaa keessatti meeshaa waraanaa namarraa hiikaa jirta isaan lo'anii seenanii Oromiyaa keessatti nagaa uummataa jeeqadha kan isaan jiranii nama amantaa isaa keessatti of kabajee wal kabajee jiraatu gidduu lixanii summii facaasaadha kan isaan jiran summii amantaa facaasaadha jechuudha kan isaan jiran wanti kun wal quba qaba iddoo hundumaati jechuudha namni amantaa isaatiinis sabummaa isaatiinis wal quba qaba amma guyyaa jimaataa kan magaalaa Finfinnee dabalatee Oromiyaa guutummaa keessatti hamma jechuun danda'amutti hiriirri ba'ameeti kan inni jiru jechuudha hiriira sana irratti hokkora sana tasgabbeessu hokkora fakkeessanii qaamoleen adda addaa jechuudha sana tasgabbeessuudhaaf waraanni irratti banameeti kan jiru dhukaasa irratti geggeeffamaa akka turedha kan hawaasni nutti machaa jiru jechuudha karaa emailii keenya kan isaan nuuf ergaa turan viidiyoodhaan illee suuraadhaan deeggaranii jechuudha inni kun akkamitti tasgabbaa'uu danda'an jedhu mootummaan federaalaa jechuudha oolee utuun buliin dhimma kana jechuudha ajandaa godhatee humna kana tasgabbeessuu irratti dhaabbilee amantaa keessatti rakkoowwan adeemaa jiru kana tasgabbeessuudhaaf irratti hojjetu yoo ta'e namni nagaadhaan karaarra deemuu hin danda'u jechuudha namuma ollaa jirutu yookaan mandara tokko keessa jirutu nama amantaa garaagaraa hordofuu waliin nyaatee waliin dhugutu egerbor ija hamaadhaan wal ilaaluu jalqaba jechuudha kana kan gochaa jiru eenyudha humna naannoo kaabaa sanarratti hidhatee achitti hokkara jalqabe kanaadha jechuudha mana amantaa fi namoota sheekii awwaalachuudhaa fi walitti bobba'an san irratti jechuudha. Keessumaa yamma wanti tokko wanti beekamu qabu Oromiyaa keessatti amma fakkeenyaaf wanti kun shift akka hin taane Oromiyaa keessatti akkas shift ta'ee gama amantaa biraatti hin fakkaanneef uummanni Oromoodha baasee uummata aktiif ta'edha waan kana irratti akka salphaatti ni sobama wanta jettuu miti sababbiin isaa namoonni kunniin Oromiyaa keessatti amantaadhaan walitti bobba'anii waa akkasii uumuudhaaf uummata hammas wanta qabuudhaa miti haa ta'uutii malee amma fakkeenyaaf seeliin isaanii Oromiyaa keessa jiraachuu danda'u ergama kanneen qaban seelii kana fayyadamanii waan tokko uumanii jechuudha yookiin immoo masgida tokko jalatti yookiin immoo bataskaana tokko irratti waan tokko uumanii kaanii guchi kun asiin illee kee jedhanii odeeffannoo akkasiillee raawwachuu kan isaan danda'an kanaaf ammoo mana Oromoodha aktiivili qe'ee ofii eeggachuu qabu sababbiin isaa mana Oromoodha wal danda'aadha irra jireessaan wal danda'a qofa osoo hin taane waggoota hedduuf uummata Oromoodha kan biyya kana keessa adda isa taasisu keessa Oromummaa fi amantaa isaatiin wal kabajee waliin jiraachuudhaan fi cimina isaatiin kan inni beekamu jechuudha kana cinaatan amma fakkeenyaaf naannoo san keessatti yoo xiqqaate namoonni 150 akka madaa'aniidha manni marii islaamummaa kan naannoo Amaaraa kan gabaase namoota 280 ta'an akka to'atamanis himameeti kan inni jiru kun amma fakkeenyaaf namoota 280 to'atameeti kan inni jiru wantoonni kunniin jira tattaaffiin jira mootummaan naannoo Amaaraas ta'e mootummaan federaalaa waan kana tasgabbeessee biyya kana tasgabbeessuudhaaf tattaaffii waraati kan inni jiru kun waan gaariidha haa ta'uutii malee amma biyya kana keessa waan taajjame tokko arge fakkeenyaaf amma osoo Oromiyaa keessatti akka tasaa magaalaa Oromiyaa tokko keessatti namni 20 ol du'ee namni haganaa ajjeefame biyya kana keessatti gaazexaan biyya kana keessatti barraa'an miidiyaan biyya kana keessatti hojjetan kan naannoo federaalaa irratti jalqabe hagarraatitun ajandaa guddaa godhatee kan inni gocha amma gondoretti ta'e kun sila jimmatta jechuudha yookiin Shaashamannee keessatti ta'e jechuudha miidiyaaleen mootummaadhaan hoogganaman dabalatanii duula ila badiin dhaqqabeen jedhanu badiin dhaqqabeen gabaasan duula Oromoo irratti godhu Oromoon baduu qabedhan jechuudha kallattiidhaan jedhu yoo baatanii jechuudha akka inni Oromoo akka balleessanidha bakka akkuma sabaattu akka inni badu kan isa miidiyaan ammoo biyya kana keessa jiru waan sanaaf amma bu'isa kenne daadannoo magaalaa Finfinnee masgida Anwaariin taasifame keessaa tokko maalidha miidiyaa uwwisni miidiyaadhaan miidiyaa waganteenyinati
Akka sirratuudha kan isaan gaafatan. Maal agarsiisa biyya kana keessatti ammallee wantoonni loogii ta'an jiru. Fakkeenyaaf amma gabaasa tokko keessatti maybe wantoonni kun wantoota strongidha. Akka miidiyaa mootummaatti wanti kun hin gabaafamu jedhanii irra darbuuti danda'an. Garuu ammoo inni sun kan hojjetu Oromiyaa qofa keessatti. Biyya kana keessatti kan inni hojjetu Oromiyaa qofa keessatti. Kun immoo galaama uummata kan eekamsiisu keessaati waan tokko. Fakkeenyaaf amma biyya kana maal ta'ee jira beektaa? Qaala'insi jireenya mataa horee jira uummata kana. Siyaasni burkuteessee jira. Waraanni burkuteessee jira uummata biyya kana. Uummata kana keessa fiddee amantaa gaafa tutte si guba sin dhiisu beektaa. Kanaaf uummata kana asirratti amma asa keenya gabaabsuudhaaf dhimmi kun ajandaan isaa bal'aadha. Wanti nuti uummata keenyaatii fi akka dhaamsaatti dabarsuun nurra jiraatu keessumaa amma kaayyoon jara kanaa maal akka ta'e uummatatti mul'achuu tura jiraata argisiisuudhaaf yaalleerra jarri kun warri faannoo kun maaliif karaa amantaa dhufan jalqaba kanaan kaasee Oromiyaa keessatti karaa Kaarrayyuutiin karaa Fiichee asiin karaa Wallaggaatiin karaa Mattakkal waan baay'eedhaan yaalaniitti kan isaan turan amma gaafa sanaan milkaa'uu fi diduu tokkummaan uummata Oromoo gaafa cabuu dadhabuu kan isaan godhan jechuudha karaa amantaa dhufaniiti kan isaan wanta sana raawwachaa jiran jechuudha amma uummata Oromoo ajandaa kana beekuu tura jiraata ajandaa isaan gara Oromiyaatti darbatan kana uummati Oromoo beekee hubatee jechuudha tokkummaasaa sammaasaa jaalala waliif qabu amantaadhaan eeggachuu danda'u turre jiraata. Ammas taargeetiin asirratti daanii dhiifama waan ta'eef qaba. Mootummaaf gareen kun garee badduudha. Mootummaadhaaf gareen dhukkuba taate garee tana. Akkanumatti lafa kaanii waan isaan jibbinuuf miti dhukkuba isaan hin jennu. Jarri kun gaafa mootummaan gama kaaba Itoophiyaatti tarkaanfii seeraa kabachiisu jedhee eegale san mootummaan guyyaa tokko walqayitiin yookiin immoo sagadee uummata Amaaraatiif deebisna yookiin gaaffii naannoo Amaaraa furuufidhaan kan inni waraana isaa karaa kaaba Itoophiyaatti ol bobbaaseef kan mooyyaleedha ijoolleen Oromoo hiriiranii deemanii abuutolli waldolaniif namni sagadee fi walqayitti deebisuu deemen jiru. Gaafa achi seenan akkuma ijjatanii isaan walqayitii fi sagadee kabbaa isaanii ta'uudha kan gubbaa dhaabbatanii isaan irratti shubbisaa turan deebi'anii haadholii Tigraay daa'imman Tigraay fixanii mootummaa maqaa balleessan. Waraana mootummaa Itoophiyaa maqaa balleessitee jirti gareen kun. Waraana mootummaa Itoophiyaa jechuudha. Waraana raayyaa ittisa biyyaa maqaa balleessitee jirti. Dubartootaa fi daa'imman Tigraay fixanii kaan gudeedanii gaafa garaan as deebi'an immoo gaaffii Finfinnees dhimmi Finfinnees fala argatuu qabaadha kan isaan jedhan. Laaltanii tuutataan viidiyoo irratti akkuma walqayiitiif sagadee humnaan deebisne Finfinnee keessas Oromoo xaraganii balleessanii ka'anii magaalaa Finfinnee deeffachuu barbaadan qaama isaan deeggaruu dhaban malee. Kanaaf gareen kun garee balaafamaadha waan ta'eef mootummaan ariitiidhaan tarkaanfii tattamaa fudhatuu qaba. Kanaaf immoo akaachee wal qabatee sochiiwwan gara Oromiyaa keessa jiran wal qabatee godinaalee hedduu keessatti hiriirri mormii ba'amaati kan inni jiru. Deeggarsi hawaasa musliimaa kan Gondor keessatti haleellaa finxaaleeyyii faannoo Amaaraatiin raawwatamaa jiruun wal qabatee deeggarsi kutaalee biyyattii hunda keessaa ba'aa jira. Uummati kiristaanaa Oromiyaa keessa jiru jechuudha. Dhaamsi guddaan uummanni Oromoo waan inni hubatuu qabu uummati kiristaanaatis ta'ee warri amantaa kan hordofan gareen kun garee eenyuyyuu bakka buutuun qabdu. Boru warra afaan Amaaraan dubbanne kan Amaaraa keessa jiran amantaa isaaniitu ortodoksummaan isaan oolchitu. Jarri kun jara bineensummaadhaan dhufan waan ta'eef amala bineensummaa waan qabaniif warra kiristaanas bakka bu'an. Gareen kun garee tokko garee bakka buutuun qabdu waan ta'eef hawaasni keenya bakka jirutti jechuudha amantaa waan amantaa jedhan adoo dawaan godhanne jechuudha namumaaf dhaabbatee hawaasa musliimaa cinaa hiriire kana cinaa hiriiruu jechuun gadi ba'ee hawaasa musliimaa kiristaanaa tuquu qaba adoon taane wal kabajanii akkuma ollaatti jiranii wal tasgabba'anii gaaffiilee isaanii mootummaattis ta'ee qaamatti iyyatuu qabanii karaa seera qabeessaan akka dhiyeeffatan malee kokkorri tokko Oromiyaa keessatti waan Gondoritti dhalateef jedhe lubbuun Oromoo takka Oromiyaa keessatti akka isiin hin baane irratti hojjetu akka danda'ani. Gama biraatiin immoo amma hawaasumti Amaaraa uummati Amaaraa immoo Oromiyaa keessa baay'eedha kan isaan jiran. Uummati Oromoo immoo warra sanaaf illee eeggannoo gochuu danda'u tura jiraata. Inni kun amma gocha jara jabinaa jarri sun achitti raawwachaa jiran gama amantaatiin gama sanaatiin raawwachaa jiran ergamni isaanii inni guddaan isaan uummati Oromoo aaree eekamee asiitiin gaafa uummata Amaaraa kaleessa Oromiyaa keessatti nyaatee dhugee wajjin jiraatu irratti tarkaanfii gaafa fudhatu achi booddee miidiyaan isaanii amma afaan qabatee jiru gadi ba'ee akka inni iyyuu jalqabuudhaaf yookaas uummata Oromoo maqaa balleessuudhaaf kan isaan yaadaa jiran waan ta'eef targeettiin isaanii daanii fakkeenyaaf akkuma jalqaba kaasan Oromiyaa keessatti amantaan kun haa baay'atu malee amantaan musliima Oromiyaa keessatti haa baay'atu malee amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee jechuudha gara Oromiyaatti dhufe dhimmi kun ajandaa guddaa ta'a amma Oromiyaa keessa darbee uummata kibbaa keessa galee jira fakkeenyaaf fardhu saba siltee fudhadhu biyya kana keessatti hokkaramuuf isin daldala fi bichaa raawwatu amma amantaa tuqanii jenna biyya kana gubuudhaaf amantaa biraa gubuudhaan yaa'aa jirti kun ammoo eessaa ka'e rakkoon isaa eessaa ka'e bakka inni ka'e argamaa jira
amma guraagetti babal'achuu danda'a. Uummata biyya kana keessa kan jiru keessa sabni baay'een isaanii wal keessa kan jiru manni kun. Gaafa amantaati dhuftu wanti kun rakkisaadha. Waan hin beekne uummata amantaa naannoo isaanii kan hin beekne illee summii keessatti facaasuudhaaf kan isaan deeman. Kanaafuu uummanni bakkuma jirutti xiyyeeffannoodhaan amantaa ofii eeggachuu qaba. Keessumaa Oromiyaa keessatti hokkorri akkanaa kun tasumaa akkuma dhagahamneef uummanni Oromoodhaa wal cinaa dhaabbachuu danda'u qaba yeroo ammaa kana keessatti jechuudha. Uummanni yoo danda'e qofaadha waan kana keessa darbuu kan hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Hayyee gara ajandaa keenya sattaanutti ceenaa dhimma kanarratti kana jennee jechuudha. Keessumaatii gamma ajandaan keenya wal fakkaataa ta'uu danda'a. Waraana Oromiyaa keessatti adeemaa jiruu fi addatti immoo dararaa uummata irra ga'aa jiru irraati waa xiqqoo ishee kan dubbannu ta'a. Addatti iyyuu gamma keessumaatii gara lixa Oromiyaatti achi yoo gadi buune jechuudha. Wallagga bahaa aanota akka Giddaa Ayyaanaa sana keessatti gareen humnooti finxaaleyyii kun jechuudha. Uummata dararaadha kan isaan jiran. Uummatuma nagaa kaleessa qe'ee isaaniitti argaa turan waliin gabaa tokko dhaabatan shanidha jedhanii yeroo isaaniitti tarkaanfii irratti fudhataa jiran ta'u bilbiloonni gara sanaati gara keenyatti bilbilamaa jiran nutti ibsaadha kan inni jiru. Uummati naannoo sanaati baqatee jechuudha. Daandii irratti gatamee akka inni jirudha. Inni kan mana firaatti baqatee akka inni jirudha. Inni kaan immoo iddoo qubatullee dhabee akka jirudha. Isa kanarratti jechuudha mootummaan gama isaatiin ammallee jechuudha birmannaan barbaachisaan uummata sana qaqqabaa akka hin jirredha. Deeggarsi adda addaa jechuudha dhaabbota idila addunyaarraas akkasumas immoo kan inni ijoorraa iddoowwan garaagaraatti geeffamaa jirullee deeggarsa adda addaa gara sana qaqqabaa akka hin jirredha kan mul'achaa jiru jechuudha. Deeggarsi gara Tigraayitti geeffamaa jiru iddoowwan garaagaraatti geeffamaa jiru sana mormuudhaaf otoo hin taane hawaasni lixa Oromiyaa keessa jiru addatti iyyuu Wallagga Bahaa keessa jiru kuni miidhamaa akka inni ta'aa jirudha. Hawaasni gara sanaa kan inni dubbachaa jiru jechuudha. Addatti immoo humnoota hidhatan barbaaduudhaaf yookaas immoo olaantummaa seeraa waan kabachiisu fakkaachuudhaani Shawaa Lixaa Gindabarat keessattis haleellaa dirooniitiin geggeeffameen uummati nagaan 25 caalu naannoo sana keessatti jechuudha. Miidhamee akka inni jiru warri kaan bosonatti kukkufanii akka isaan jiran dubartiin ulfaa bosona keessatti deessillee deeggarsa dhabaa akka isaan jiranidha. Gara sanaa kan dhaga'amaa jiru. Lammiileen nagaa ta'an walumaa galatti jechuudha miidhamaa akka isaan jiranidha jechuudha. Gara sanaati aadaa bargaatti immoo Shawaa Lixaatti deebine yoo ilaalle immoo namni 40 ta'u jechuudha. Erga ajjeefamee booddee awwaalcha isaallee geggeeffamaa akka turedha. Namooti aktiivistoota adda addaa kan isaan dubbachaa jiran hawaasi gara sanaas kan inni himachaa jiru jechuudha. Boru sanarraati. Keessaayyuu waamicha yeroo dhiyoon as godhamee fi opereeshinii shanii qulqulleessuu jedhuun Oromiyaa keessatti eegaleen kanaan dura caalaa inni ammaa kun isa ulfaataadha. Kanaan dura waggoota gara sadiitti siqaniif eega koreen nagaaf tasgabbii buusuudhaaf dhaabbatte sun bu'aaf gadhabdee ODP fi waraana bilisummaa Oromoo hidhatee bosona jiru walitti araarsuu dadhabanii duulli jalqaba karaa maqaatiin walitti baasanii adda adda wal baasanii warri kunis maafiyaa garee maafiyaa aangoo qabatteedhaani warri kunis immoo shani edheetti moggaasee wal waraanutti kasaan galanii jidduu sanatti ijoolleen Oromoo jajjadduu meeqa akka isaan dhaban beekamaadha. Kaayoon warra wal waraanu inni guddaan garee kaayoo adda addaa qabaachuu danda'ani garuu amma amaloota isaan mul'isaa jiraniin tokkoon isaaniiyyuu nama uummata biyya kanaatiif ta'u waan jiru jiranitti hin fakkaatu. Akkamitti guyyaa tokkotti torbee kana keessa Oromiyaa keessatti haleellaa qilleensaatiin akka miidiyaaleen gabaasanitti British Broadcasting Corporation akka gabaasetti Abunaa Gandabaratitti namoonni 25 Aadaa Bargaatti immoo Shawaa Lixaa jechuudha. Namoonni 40 akkuma tamma dubbatti kana haleellaa qilleensaatiin du'anii jiran. Kun Tigraay keessatti hin geggeeffamne baay'ee. Tigraay keessatti waraana guddaa kaaba Itoophiyaatti meeshaalee makaanaayizidii gurguddoon deeggaramanii duula sabootaaf sablammoonni Itoophiyaa itti hirmaatanii waamicha ministeera muummeetiin gara kaabaatti godhameen guyyaa tokkotti mana tokko keessatti namni 5 wal faana ajjeefaman haleellaa qilleensaatiin jechuudha. Tigraay keessatti gabaasa akkas jedhu simbaan Oromiyaa keessatti garuu haleellaa qilleensaatiin namoonni 65 torbee kana keessa ajjeefamanii jiru guyyaa lama jidduutti jechuudha. Kun maal mul'isa tarkaanfiin amma eegale kun jechuun warreen amma waraansa amma Oromiyaa keessa geggeeffamaa jiru kun isa balaafamaadha addunyaa gubbaadha jechuudha. Ukraine keessatti jechuudha. Ukraine keessatti haleellaan akka kanaa kun jechuudha namoota nagaa irra xiyyeeffate hin jiru. Yookaan loltoota Ukraineetti dhumata yookiin loltoota Raashiyaatti dhumata malee haleellaan akkana jabaan kun miidiyaaleen addunyaa takkuun gabaasanii asirratti amma boru itti dabaluudhaaf keessumaa amma bara TPLF biyya kana bulchaa turte jechuudha bara wayyaanee wanti Oromiyaa keessatti ta'u hiriirri nama 5,500 ba'amu
uwwisa miidiyaalee addunyaa hin argata ture sa'aatii sadatti jechuudha. Humni biyya kana bulchaa jiru humna TPLF irraa walitti bobba'e jedhamee waan yaadamuu fi sagaleen uummata Oromoo dhaga'ama qaba ture sa'aatii sana keessatti jechuudha. Amma garuu humna amma biyya kana bulchaa jiru aangawooti biyya kana bulchaa jiran uummata Oromoo keessaa kan ba'an jedhamee waan amanamuuf sadarkaa idila addunyaatti jechuudha. Uwwisa miidiyaa akkan arganne Oromiyaa keessatti gochoota akkasii uummata irratti raawwatama wanti jedhamu waan yaadamu miti. Tokko akka wanti Oromiyaa keessa jiru sagaleen Oromiyaa keessatti dhaga'amu iyyi waannaan dararaan Oromiyaa keessa jiru akka dhaga'ama hin argannee fi ideoloojiin siyaasaa kun jira. Miidiyaalee idil addunyaa biras aktivistoota sadarkaa idil addunyaatti Oromoof Oromiyaadhaaf kanaan dura waggoota arfan darban sagalee ta'aafii turan kan isaan callisaniif tokko kanatti fakkaata jedhee jata yaada gama kootiin jechuudha. Kana cinatti amma hawaasni Oromoo Oromiyaa keessa jiru gadi ba'ee sagalee isaa dhageessuu hin danda'u. Amma afaan isaa ukkaamamee jechuudha kan inni jiru. Dubbachuu hin danda'u. Alarraan yooti mootummaa arrabsite qaama biraatu jira. Yooti qaama dagaa arrabsite humna kan biraatu jira. Gidduu gidduutti jechuudha kochee ta'eeti kan inni jiru jechuudha. Uummati gara sana keessa jiru addattuu Gujiidhaa fi lixa Oromiyaa keessa uummati jiru waan tokko dubbachuu hin danda'u. Abaluutu na miidhee abaluutu sana na godhe jedhee afaan isaa banatee miidhama isaallee himachuu danda'a. Keessaayyuu isa tammatti kanaan keessaayyuu jechuudha. Waan gara kibba Oromiyaatti geggeeffame Booranaa fi Gujii keessatti jechuudha. Namoonni uummanni yoo inni du'e jechuudha. Uummanni hagam takka bu'antuufu ijjeefamee qaamolee lama walitti mormachuudhaan dabaraa jira. Ijoolleen qaxaleen ijoolleen ciccimtuun dhumaate kan isaan jiran fixamaate kan isaan jiran. Kanaan wal qabatee amma Oromiyaa keessatti waan eegalame tokko jira. Kana dura waamicha dhiyeessaa turan keessaayyuu rogeeyyiin naannoo sanii dhalatan waan isaan barreessaa turan mootummaadhaaf waamicha godhaate kan isaan turan. Qaama hidhatee raaqaa jiru caala qaama si keessa taa'u kanaaf hirdhisechaanii turan qaama badatu jira kan fixiinsa sanyiitiif hojjetaa jiru. Jedhanii waamicha kanaa wal qabatee amma godina Gujii keessatti jechuudha keessattuu Gujii Bahaa keessatti yoo xiqqaate kaabinoonni hanga 50 fi 100tti siqan hidhamaniiti kan isaan jiran kaabinoonni mootummaa jechuudha. Kun waan hidhamaniif qaban. Tarkaanfiin akkasii wal fakkaataan kun mana isaa keessa osoo deebi'ee isaaf hojii mootummaan kun mana isaa keessa deebi'ee udusa ifi ilaalee isaaf hojii jedhee yaada itti fuuf. Amma xumuruudhaaf yaada kana walitti qabuudhaaf keessumaayyuu Oromiyaa keessatti wantoonni akkanaa kun geggeeffamaati kan jechuudha irra jireessaan jechuudha. Opereeshinii kana wajjin wal qabatee fakkeenyaaf dandeettii opereeshinii akkasii geggeessuun hawaasa siviiliitii fi namoota hidhate adda baasu hammam kaapaasitii qabu hooggansi biyya kana bulchaa jiru. Fakkeenyaaf amma opereeshinii waraanaa tokko yoo geggeessite taargeetii waraanaa diroonii kan keetii naannoo dhahuu barbaadu sanitti yookiin immoo meeshaa waraanaa irratti dhahee barbaadeessu sanitti lubbuun beeyladoota meeqa naannoo san jira. Beeyladoota wajjin walitti qabanii yoo ka guban ta'e maal ujaajaman isaan. Fakkeenyaaf uummanni keenya galgala waliin bahee waliin gala. Bakka tokko oolee bakka tokko ta'a. Isaan bakkuma tokko uummata waliin taa'aa jiru san qaamolee itti hidhattee darbite horii isaatiif uummata illee galaafata jechuudha. Kanaaf uummanni keenya akkasii miidhamaatti kennu jechuudha. Inni biraa akkuma jalqaba san kaasan uummanni keenya gara lama bade. Garanatti galgala qaama biraatu isaan doorsisa. Guyyaa waraana uummataatu keessa deemeetu waraana mootummaatu keessa deemee waan biraa isaan hin jedha. Galgala kabiraatu guyyaa kabiraati. Uummanni gara lama bade. Qaala'insi jireenya mataa dhukkubsu uummata kana. Jireenya itti ammaate. Yeroo darbe koronaa mataa bu'uu itti ta'e manaa hin bahu. Amma hojii hin qabu. Achirraa waraana itti banan. Achirraa opereeshinii itti geggeessan. Uummanni kun meeshaa dhaqa qoy. Garamoo dhaqa. Galaan mukaan galamu. Kanaafuu uummanni kun baay'ee tokko sadarkaa hamaa geessa kan jiru. Biyya kana keessatti fakkeenyaaf waraanni barbaade yoo geggeeffame biyyoota Afrikaa garaagaraa keessatti odeeffannoo ni baha. Biyya kana keessatti ammoo miidiyaalee mootummaadhaa tokko odeeffannoo baasan. Miidiyaalee dhuunfaadhaa aksesiin hin argatan. Aksesii odeeffannoo kana ittiin guunnatan hin argatan. Kun hundinuu biyya kana keessatti uummata kana jarjarsee uummata kana miidhee uummanni kun akka hubamu taasiseeti kan inni jiru jechuudha. Kanaafuu uummanni kun waaquma qaba malee waan inni qabu hin jiru. Asirratti amma yeroo opereeshiniin akkasii gaafa geggeeffamu amma keessumaati jechuudha. Oromiyaan erga yeroo waraanni TPLF jijjiirama mootummaa waggoota 30 humna Mangistuu Hayilamaariyaam biyya kana hoogganaa turee fi jarri warra wayyaanee dhufanii aangoo qabatanii kaasee waraanni gurguddaan akkasii Oromiyaa keessatti dhaga'amee hin beeku. Keessumaa dhaloonni waggaa 30 gadi jiru waa'ee waraanaa sagalee dhukaasa gurguddaa dhaga'ee hin beeku. Gaafa wayyaanee mormaa tures dhagaa darbateeti kan inni wanti ta'a ture.
warra hiriira ba'an irrattis ciis boombii yookaas immoo gaaza imimmaanisu yookaas wanta akkasiitu irratti geggeeffamaa ture. Amma opereeshiniin dirooniin wantoota akkasii kun gaafa qilleensarraan uummata irratti opereeshinii geggeessuudhaaf gaafa wanti ta'anii uummati nagaan waan kana argee waan hin beekneef nu fixoo dhufaniin eeti kan inni baqatu jechuudha. Iddoo sana keessatti amma tokko qaamni tasgabbeessu saayinsiin akkasii baay'ee murteessaadha. Amma kana boomaan amma kaasee ga'umsi jiraachuu tura jiraata. Akkamittaan hawaasa siivilii ta'ee protect gochuu danda'a gaafa opereeshinii geggeessu. Ijoollee xixinnootu jira, dubartoota ulfaatu jira, namoota gurguddaa dhukkubsataatu jira, dhaabbilee mootummaatu jira. Isa kana akkamittaan oolchuu danda'a, akkamittaan baraaruu danda'a isa jedhu yaaduu danda'utu jiraata. Yaada kan kee kana irratti waan tokko dabaluuf yeroo darbe wayii iddoo itti osoo waraanni geggeeffamaa jiru fakkeenyaaf dirooniin tokko ni yaamte dirooniin ni yaama. Yoo iyyuu hawaasni achi keessa jiru keessaa dubartiin takka completely ulfa turte. Halkan ol kaatee kan isheen ejjetu iyyaati kan isheen bultu guutumaan guututti. Diroonii saba diroonii sanitti jechuudha. Kun maal agarsiisa uummanni kun psychological illee ni miidha. Fakkeenyaaf hawaasa san keessatti hawaasa hundumaa walitti qabdee ati walitti qabdee opereeshinii kan geggeeffamu waan barbaade balleessuu dandeessa, qaama barbaade balleessuu dandeessa, geggeessuu dandeessa, geggeessu. Ana shawaa isaatti beelladaadha kan dhumate kan jedhamu. Gindabarat keessatti beelladaadha kan dhumate kan jedhamu. Namoota damishanii fi beelladatu dhumate. Asirratti hin goolanna asumarratti dhimmi amma Oromiyaa keessa jiru hawaasi nagaa dheebochaadha kan inni jiru. Keessumaayyuu hawaasni waggoota 3 arfan kana humnoota adda addaa gidduutti miicamaa ture kuni nagaa dheeboteera. Garuu namni nagaa kennuuf otoo hin taane amma haala amma deemaa jiruun jechuudha beelaan miidhamaadha kan inni jiru kan amma abboomaan kaase jechuudha rakkoowwan adda addaa xiinsammuun isaa miidhameeti kan inni jiru barataan seeraan mana barumsaa galee barachuudhaaf rakkata barataan mana barumsaa keessa taa'ii yaadda hin sodaata inni magaalaa guddaatti baqatee jiru waa'ee maatii isaatiif kan inni sodaatu inni qeerraa humnoota faannootiin buqqaafame immoo gargaarsa argachaa hin jiru dubartiin ulfaa deeggarsa yaalaa argachaa hin jirtu humni ibsaa hin jiru midhaan daakkatee nyaachuu hin danda'u sa'aatii ammaa kana keessatti jechuudha. Matakkal keessatti sammaa namootni rakkoo adda addaatiif saaxilamaadha kan isaan jiran kan isaan dhufanii FIB itti matanii jiranii nuti finxaaleeyyiin naannoo sana keessatti jechuudha saamicha adda addaa geggeessaa jiru namoota waldaa kiristiyaanaa keessa jiran qabamanii jechuudha namooti homaa tokko keessaa hin qabne mana hidhaatti guuramaadha kan isaan jiran gara sanaas odeeffannoon ba'u kan argisiisu jechuudha walumaa galayyuu biyyi kun nagaa akka isheen taatuuf namni hundumtuu walii galee irratti hojjechuutu irra jiraata mootummaanis immoo humnoota rakkoo geessisaa jiran kan irratti tarkaanfii fudhatee bifatti tasgabbeessuu danda'utti adeemutu irra jiraata mariin araaraa biyya kana keessatti geggeeffama jedhamee koreen itti filatamee adeemamaa jiru kun amma milkaa yoo mootummaan deeggarsa nageenyaa yoo taasisu ta'e mariin araaraa jedhame kun milkii qabu jechuudha numti yaadamaa jiru kun mataan isaa jechuudha gufachaadha kan inni jiru sa'aatii ammaa kana keessatti isa duraarrayyuu hammaachaa yeroo inni itti adeemaa jirudha biyya kana keessatti rakkoolee wal xaxan yeroo isaan itti uumamaa jiranidha kanaaf waan jiru hundumaa dubbachuu yoo baanne illee sagalee taanee mootummaan gama isaatiin qaawwa jiru laalee tarkaanfii barbaachisuu fudhachuu tura jiraata hawaasi kunis immoo nageenya naannoo isaatii fi hamma danda'amaa ta'etti jechuudha waan isarraa eegamu gochuu akka qabudha walumaa galatti dhaamsi nuyi laanne sagantaa keenya goolabnu haa goolabnuti tole dhimma Daarfur yeroo biraatti deebinu ta'a Jaalatamoo daawwattoota keenya Teleeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aatiif qabannee dhiyaannee xumurree jirra si waliin kan turre abboomaa qaasoo borumashii Andaleel Tasfaayitiin Lammii Solomoonii fi Abdii Dassaaleny ogummaa teeknikaatiin waliin turanii hawaasa musliimaa hundumaan ayyaanni tsooma hiikaa kun kan nagaa isiniif haa ta'u yeroo gaarii